Manni nyaataa fi dhugaatii baarii fi reestooraantii ilillee qabsaa'a saba Oromoo obbo Kaffaalew Tafarraa fi maatii isaatiin magaalaa sabbataatti ijaarame sirni eebbasaa sanbata xiqqaa eegalee akkumatti fufetti jira. Sirna eebba kanaa irratti abbootiin gadaa, artistoonni fi namoonni bebbeekamoon argamanii jiru. Boruu Mashii sirna saaqiinsa kanaa irratti argamuudhaan gabaasa qindeessee qaba. Magaalaa sabbataa jidduutti argamnee jirra yeroo ammaa kana jechuudha. Kun eebba baarii fi reestooraantii ililleeti. Baarii fi reestooraantii ilillee magaalaa sabbataa jidduutti argamneeti kan irratti hirmaataa jirru kun sirna baniinsaati jechuudha. Sirna baniinsaa irratti keessummoonni hedduun argamaniif kan isaan jiran hiriyoonni obbo Kaffaalew Tafarraa kutaawwan biyyattii gara garaa irraa jechuudha gurmaa'uudhaan warri isaan qabsoo keessatti waliin madhaa'an akkanumallee ammoo warri isaan bira dhabame akka yaadatamanuufillee warra akka hedduu isaanii jechuudha hiriyoonni isaanii dhufanii kan daawwataa jiran jechuudha. Artistoonni akkanumallee namoota bebbeekamoo fi warri waamicha godhameefiif kan hin godhamne keessummoonni kabajaa hedduun argamanii sirni baniinsaa hoteela yookiin immoo baarii fi reestooraantii ilillee bifa gaarii ta'een gaggeeffamaatti kan inni jiru maan akka fakkaatu sirna baniinsaa keessa seenneeti kan waliin isin daawwachiisaa waliin turre jechuudha. Ammallee turtiin keessan numa waliin haa ta'uti warri televizyiinii FIB banattanii nu ilaalaa jirtan hundumti keessanuu geessaayyuu deemina garamillee fuula keessanii galfatinaati. Eebbi baarii fi reestooraantii ilillee maan irraa akka jiru waliin seennee kan daawwannuta nu faana tura. Amma haala amma jiru ara uummanni keenya sochii. Mana kana keessatti godhaa jiru baay'ee kan nama gammachiisudha. Akkanatti wal bira dhaabbatanii waanuma xinnoorraa ka'anii wal bira dhaabbatanii yoo jedhan uummanni keenya waan barbaadu argachuu ni danda'a. Akka ho'aatti gaggeeffamaa jira. Anis gammachuuma kana gammachuu obboleessa keenya qabsaa'aa sabaa Kaffaalew irratti argamuufi Dubaayii kaasee dhufe akka haala bareedaan gaggeeffamaa jira. Hayyee obbo Kaffaalew iddoon itti argamnee jirru amma iddoo baarii fi reestooraantii ililliiti. Baarii fi reestooraantii ilillii akkanatti hin dhufne bu'aa baay'ee jedduu keessa baay'ee kaasee hin baatanii jirtani. Mee guyyaa baniinsaati kun immoo guyyaa baniinsaa jalqabaa eebba baarii fi reestooraantii ilillii kan magaalaa sabbataatti argamu keessa waan jirruuf hawaasni dhufaa jiranii keessummoonni kabajaa dhufaa jiru uummanni dhufee si ilaalaa jira. Mee maan jettu qaamolee galateeffatanii irra kaasanii muraasa waa'ee reestooraantii ilillii? Baay'een gammada kaleessa yoona kana xiqqoo waa tokko tokko fiigaa turre har'amoo xiqqoo afur baafannee irraa waa hunduma qindeeffanne. Kanaafuu gammachuun natti dhagahama namoota na cinaa ta'anii na jajjabeessanii fi na faana ta'anii koree na jajjabeessan kanaaf maatii kiyya hundumaa fi akkasumallee miidiyaa keessan FIB baay'ee hojjettanii baay'ee galatoomaan jedhaanii baankii gamtaa Oromiyaa namoota kanan galateeffadha jalqaba. Bu'aa ba'ii cimaa keessa baataniidha as gaggeettanii haadha nama jabaa tokko duuba haati warra jabduun takka akka jirtu silaa beekamaadha. Mee maan fakkaata guyyaan baniinsa eebbaa? Guyyaan baniinsa eebbaa kun baay'ee bareedaadha. Baay'ee nutti tolera. Baay'ee gammadaarra. Keessummoonni dhufaa jiru? Keessummoonnis galaarra. Manni Oromoo baniinsa ilaalaa jiru? Ilaalaa jiru sirriitti ilaalaa jiru. Ayyee mee namoonni akka Kaffaalew jiru warri hedduun namoonni duuba isaanii irratti garagalanii kan ilaalanillee jiru. Kaffaalew immoo isaanii fakkeenya jabaa ta'ee fulla'eetu jira. Warra qabsoo Oromoo keessatti fakkeenya jabaa ta'anii warra qabsoo Oromoo keessatti aarsaa ta'anii simboolii uummata kanaa ta'anii darban hedduutu jira. Kan lubbuullee kennan jiru miidhaa qaamaatii fi xiinsa immoo jabaa akka Kaffaalew kana fa'aa injifatanii sadarkaa kanaan bahuutiin wal qabatee dhaamsa qabduu fi waan Oromoon gochuu qabu warra kaanu. Ani dhaamsa ni qabu. Qaama irrataniif miti. Miila miti kan hojjetu sammuudha. Kanaaf warri qaama dhabanis warri wareegaman warri qaama dhaban immoo Kaffaalew ilaalanii Kaffaalew fakkeenya ta'eef akka isaan jabaatanii hojjetan hin barbaada. Isin simboolii qabsoo Oromooti. Nama qabsoo Oromoo keessatti mallattoo ta'eedha isin. Warri kaan kan lubbuun darbanillee jiru. Walumatti qabatan qabsoota akka keessanii warri sadarkaa akkasiirra hin ga'inis jiru. Qaamoleen dhimmi ilaallatan dhaamsa qabdan walumatti qabdanii waan muraasa. Namoonni baay'een qabsoo keenya irratti miidhamaniiru. Namoota hedduun miidhame ammas miidhamaa jiru. Kanaafuu miidhaan kun nurratti dhaabata. Jennee yaadaa turre deemama jira miidhaan kun hin dhaabanne ammoo namoota miidhamanii miidhaa sammuuti malee namni hanga sa'aatii 12 ta'utti tattaafachuuma qaba ciisuuma hin qabu tattaafachuu qaba jeetanii yaada. Kanaafuu namoonni hundumtuu hanga danda'aniin miidhameera akkas ta'eera maal ta'eera jedhanii yeroo isaanii otuu hojii irratti waan irratti bobba'an irratti yeroo isaanii balleessanii
wajitani gari da jaitani yada akaz jaitani yada kun hiriyota isaniti magalaf finni rakani tika sigara sabbata dufani warrukun kenna dakabatani tika san dufani akuma argitani jirtan kana kennan isan fidani dufan kun ammo sura hiriya qabso isaniti fi ijala qabso isani na majaba sawolin turan engineer taswaun camadasi milri obbo kafalo tafarral yakka male kayni tu qame chuda hiriyoni isakun akamitti aka garana dufani fi ebbi guya baninsa jalqaba barri fi restoranti ilili manra akajru fi akamitti aka argan hiriyota isani rati kagafan nochura wan gudda mira namato kuture yero isan buwanetti mirri saba hundi je qameti kanin jirje chuda asuma isa era ahano le lakamni kan rati ka egalu akam jirtume naga gala tawaka akam ture ebbi man fakkata me ya banin sa tikun ebbi rugadu bachudaf gudda kan namatti toluda nuti magara finfinne ko tagara gara ke sa ka wolitti qabamne kan dufne kafalo tafarra unu fi urji ke nyada jechu dandenya urji ful duratti nu fi fenu mo isa ila le de mnuda hamba qabsa ota oromoti wanti nuti gones sura jal tasawun jamada okin jal milto kan nuti qabanne fi dufne jala saati mana ida ke satti oto jirani lubudan kan darbani sani ga yoni yadachu da bade ya saati ol fakkata barota ol fakkata hala harakisa ke satti kan san qabamani mana ida gara gara ke ti dararamani kafaloni hamba tasfaun wanta idafi nuti tasfaunin kafalo ke satti ilalla obo kafalon fa ye mile leman qaban garo ro mile leman qaban ni chalu abdidan tin samudan tiqidan namugutura kana fi nisana ro guyara gani noy ammo amma henyati engineer tasfaunin obo kafalo ke satti wanenallu fi kenna gana qabanne kanoy dufne kutafin finne ra chura kutaf garagara ra walit dufne jal kafalo jechu nu fi gucayo kan dawiti kenya dawiti ke roble summa oromo dawiti ke satti jal kan ilallu bo kafalo ta farra ka kanat argine nama nijira mo njuru yedame ogo ta hedudura samatu ra ramo argine namni qama hirro kun sammu dan gutu tae bari restaurante kana banate bagara targam ke bayon gamach sera imma kenna kana nemmo noi harraste borus ke roblus ma oromo injiner tasfaun camadan obo kafalo tafarra ke sette ila alla jochu urji ke nyada urji jarra kana ti urji dergo ta ti unde sa dergo ta rat ke roblus ma oromo namo unde fa manga fa kenya sanitin ta urji ti amal bon jata ti jira chubane no ke sa onne ke nyi ke sa ti imbadani unni kinyi kisiro kam yujo drago tana nu unde sani fakkenya nu ufta ayru nak kan oromo marada namikamu tiki gama qabun gama siyasan qabachu danda gama dinagden qabachu danda gama hawasu man qabachu danda tiki gama dinagden kae kana namikamu ufe ke ebisu akkaratir matu akkajejjebesu akkawlin dabatu amsakiye dabarsa ergas dufne mira sani erginesi mira gamachus mira gaddas namatte nagama baye namatte nagama kafalo tafarra jechun nama jechan ibsun namatte ulfatu da mila isa laman oromumma isa fkanda beda nutiga mila isa kana tin dache oromiya kana wan utube fakata nutimo dache oromiya kana ra wan ijajajiru nat fakata kana fi gababati yanan jechu barba dukanu ma etyan semmo ken kun ke oromoti ilmi oromo ufe nama oromumma sa farsa makana kafale ufe brada abate wan qabuti nakka utubu akka brada abatu restoranti fi bari ilili duftani dawatu barbadani fi akkanu mallammo qabsa wakena nama sabakana fi fakkena cimata ani fi simboli sabakana taan duftani akka dawatani fi akka walin turti gotani sinjenna wan walin turti galata gudda qabdu fayata